Waa takka. Si deeffadhe jedhi kalaas. Okay, naafi haadha manaatu si deeffadhe, Rajaatu si deeffadhe. Inshallah. Jazakallah khair. Thank you, thank you, thank you. Fayyaa Mashallah. Alhamdulillah. Haadha manaatii fi Naafi abbaa teenya maaliif manaatii mul'attu? obboleessi illee Naafi. waan dhagayaa jiraate, obboleessi Naafi. illee yoo dhagayaa jiraate, haadha manaatii fi abbaa Eessa jira manaatii murte naafiin? bira deebisuu qaba jechuudha. Amma sa'aa Mashallah. kanarraa Alhamdulillah laka alhamd. abbaa manaatii fi haadha manaatii, obboleessi illee yoo nu dhagayaa jiraate, amaana rabbiiti amma fuudhee mana deebisee achi. Kun itti laatame jarri kun Arsii fi Harargeen tuni obbolowwan jara keenya, kutaan illee wali kaloyna, akka amantiitiin illee dhibbarraa dhibbatti gartee Islaama. Jarri kun jaruma kana kan Rabbiin walirra kaa'e. Warra social mediatiin dubbachuu jira, warra biyyaa dubbachuu jiru nagaa qaba. Warri biyyaa isin tunarra beeka, warri biyyaa nagaa walirraa jiraata, walirraa fuudhee marqaa waliin nyaatee, shuuroo hulbata waliin nyaatee waliin jiraachuu jira akka dandeetti. Saniif Kadiir gartee seenaa ta'e Arsii irraa irra fuudhe jechuu miti. Seenaan din waan ajaa'ibaan finne. Arsii fi Harargeen walirraa fuutee wal keessa jiraatti. Walirraa baratti, waliin naggadatti. Walumaan wal keessa jira jara keenya. Kutaa qubsuma lafaatiin addaa fagaanne malee. Har'a waan isin gaafadhu, insha Allahu ta'ala, dhufte waan ni dhufte. Sababa social mediatiin bultiin teessan akka hin diigamne maqaa Rabbiitiin isin qaba. Waan na gaddisiise waan Kadiir reefu barreessani. Akkaan itti gaafadhu wallaalee, bilbila isaa kan Suudi Arabiyaa tokkoon qabaa sii dhiise, yoon dhaggeeffatte hin beekon. Bilbila Suudi Arabiyaa tokkoon sagalee sii dhiise. So saniif waan takka silaa namni hin hubata, namni bara kanaa hin hubatu. Gartee waan haati faateetis obboleettii teeti. Haati manaa isaa haadha manaa keeti. Isiilleen gartee abbaa manaa kiyyaa jettee akkasii amantii. Obboloowwan dhiisiiti, gartee jaarsaa jaartii dhiisii, gartee abbaa fi ilma jidduu namni oolan. Aan abbaa kiyyaaniin wal lola. Waan irra wal loluun qaba. Haadha tiyyaan wal lola. Daangaa itti natti tarkaanfatti yeroo garii, anillee itti tarkaanfadha, walumarraa gartee daangaa wal eeggannee deema. Duuba Kadiiroo, waan ati balleessa, waan ati reefu barreessisantuun, waan gartee miira ilma namaatiin deemuun dirqaman ta'u, waan dhuunfaa kee asirra fidachuun qabdu. Si gammadan, warra si gammaduu jira. Gartee warra akka intala tana gallakkiftu barbaadu jira Harargee irraayis. Arsii keessaas akka isiin gartee bultii tee kana jalaa deemtu barbaadu jira jiran. Dhugaan isinii haqiiqatan waa takka naan gootani cal jeetiin nyaadha. Ameerikaa amma 20 waan hin jira. Sumuni namni haa kanu jiru. Isinillee sumuni namni isinii kanu jiru. Bultiin teessan sababa namaatiin hin diigamin, sababa namaatiin walitti hin dhufne. Rabbi walitti isin fide hanqa waliin jiraattan waliin jiraachuuf. Kadiir, waa si gaafadha. Barreeffama san peejiin san keeti moo keenyuti jeetiin xinxaalu ture. Namni peejii gartee uummatee waa barreessa. Peejii san irra sumaa waa barreesse. Abumaas ee, anumaa waa barreesse. Gartee manguddummaan illee dubbiin taamtee, obboleeyyan isiilleen dhufanii dubbatanii, isiilleen gartee murannoo lama ka gartee an dhiisuu hin dandeenye narra keesse yaa'u. Laala, amma jechuun no dhuunfaa ta jechuun ta obboleewwan isiitii sana haasa'u hin deemu. Barreeffama sana sumaa barreesse hin siin jedhe. Waan si gaafadhu. Anumaa barreesse, anumaa barreesse. Okay. Eega galgala haasofnee dubbiin ta'uu diddee adda deemne, anumaa barreessee ganama kee warroonni gartee waan kanaaf wanni ta'an eega gammaduun gammaduu taate haa gadumatti gaggammadanii mee ooma Eenyu numan laala gammachiisaa jeetiin. Si gammada yoo bultiin tun tolte isinuma isii gammada, si gammada yoo bultiin tun gaddite taate isumaantu itti seenaa. Ummanni biraa harkuma isinidhaa malee ha gammaduu isin jira, ha rifatu hin jiru asirra. Gariin kan Rabbiin imaana kanneef hin rifata malee, gartee bultii namaa dura shayxaanni gartee waan inni diiguu bultii namaa tana hojiin inni dalagurraa ka zinaa dalagu Rabbiin kireetan kannuuf maashaallaan jehuun ka bultii. Nagaatti obboleewwan kiyya, ilmi namaa akkuma yeroo walitti dhufu gammachuun kolfaan adda walitti dhufu, yeroo adda ba'ullee kolfaan gammachuun yoo adda ba'ee tolaa. Nullee kolfumaa gammachuun fixannee akka garaa osoo hin taane karaan adda nu baase. Isiilleen nagaatti bakka isiin jirtutti nagaan haa jiraattu, anillee nagaan jiraadha. Namuutu yoo jiraate tola, gaafa jiraanne ammoo bullee oollee hunduu waan dhugaa jiru argina insha Allah. Kana isiniin jedha, wanni jiru dhugaan jirus kanuma. Isinis haa nagaan haa jiraattu, anis bakka jirutti nagaan jiraadha, atis bakka jirtutti nagaan jiraadhu. Dhimma kiyyaaf ka isaarra anaaf inni kan adda baanes, anaaf inni wal lollee osoo hin taane sababa namaatiin malee, sababa isaa kiyyaaf isaa guyyaa takka walitti buunee hin beeknu anaaf inni jechuudha. Garuu sababuma inni ijoollee achirraa fidee qarqaaree, namni hunduu dhufee seerumaan nu bira tureetiin gaafa deemu wanti uumame uumamee dhufee, bultiin keenya immoo akkana ta'e jechuudha dhumarratti. Kun immoo dhimma kiyyaaf ka isaa osoo ta'e garaa nan nyaatu anaayyuu jechuudha. Naafi, salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Akkam nagaa qabdaa jirtaa? Alhamdulillah. Abshir homaa miti yaadda'in. Dhiisi ati waan ummata ummanni bar gaafa ajandaa dhabe akkanuma aslan akkuma tuu jette malkii ma jijjiira waan ta'eef irra hin kaatin. Maa siin faanti baate? Na abbaan fedhe waan fedhe haasa'uu ni danda'a garuu kaa dhimma nama tokkoo argite dhugaa eega dhokfamee booda dhugaan amma fakkeenyaaf dhugaan kiyyas haa ta'u kaa kadiiriisis haa ta'u kaa dhafaa ta'ettis haa ta'u dhugaa nama tokkoo dhoksanii wanta hin taane qabatanii yogguu walii gad deemani deebitee immoo wanna ati hin beekne takka irraa yogguu haasan sitti hin ulfaatu. Kanaaf mee ani deemne warri gammaduu barbaadus haa gammadu wanta kanarratti jechuudha. Mee wanna nama gammachiisu yoo ta'e irratti haa gammadanii. Dhiisi ati ka ummata kanaa jalaa gali ummanni maa hin beektaa mitiiree waan Ila isaan jaalatan. warra jala deemtanii boottan jechuudha. Hin boo'ina maaliif toktokin dhaba waan ta'eef ani warra boo'u muhitii godha naaf dhiifama wajjin. Toktokin si adaba waan ta'eef hin boo'ina baqa. Wayin komentii cufa. Koomantii homaa ashaangulliitii homaa manatti hin erginaa. Ashaangulliitii boo'ichaa hin ergina maaliif toktokin hin adaba waan ta'eef taaf taaf godhaa fi rabbi takeeri haa godhu. Uummanni asirraa jireenya dhuunfaa namaa keessa galtanii haasoftan osoo dhaabdanii tasana jedha akka mataa keetti jechuudha wallaahi. Jechuun dhimma namaatii fi bara maanaaf illee wanta wal dhabnee kan hunda adda nu oofee jedhee fi dhimma namaati malee dhimma dhuunfaa keenyaa osoo ta'e rakkoo takka hin qabu garuu dhimma namaati. Wannuma hin beekne takka dhufanii laaqanii achii fidanii isarratti illee duulanii narratti illee duulanii maaliif barbaachise kaleessa bara isiniin jedhee jira. Harargeen Facebook irra hin jirtu. Arsiilleen Facebook irra hin jirtu. Harargee dhugaa fi Arsiin dhugaallee lafarra jirti. Maaliif kana hunda gandaan wal faarsitanii walitti qeexxanii walirratti duuluun maaliif barbaachise? Walaa akkasi baay'ee waan nama jibbisiisu waan nama gaddisiisu illee Warra deeme. boru bultii ijaarrachuuf deemu namuu dhiirris dhalaalleen argitee jireenya nu amma keessa seennee jenne kana yookiin ka keessaa baane kana namuu boru wannuma isin eeggatu garuu maaliif barbaachisaa? Maaliif dhaabbattanii wanna takka maaliif osoo hin laalin dhugaa maaliif adda hin baafatina? Haati faaxee badii isii maali? Kadiroo ka badii isaa maali jettanii beektan immoo akkanumaan jecha takka qabattaniitiin walii gaffiiddanii Kadiir Arsii arrabsee haati faaxee illee tumamtee naafi illeen akkas goote kuni maaliif barbaachise? Mee na galchi raamee galchi mee na Maa galchi dhimma kana nu sadiin qofarraa maa adda hin baafatinaa? Bar namni tokko isa nu bira jiraame dhugaan tun eenyuun bira jirta? Haadha tarii haadha faaxee gaafachuu yookiin nu sadiin bakka takka gaafachuu lannoo maaliif amma asirra taa'een waa'ee haadha faaxee badii isii yoo haasa'e isiin na bira hin jirtu. Deebii naa deebisuu dandeetti hin dandeettu bar. An garuu gaarummaaf badummaa isii sanis akka barbaade waliin laaquu ni danda'a. Garuu hin fayyadu waa wali buusa. Afaan namaa kun bar garaan maal jedhe hin jiran afaan maal jedhe jedhan malee. Yaa dhugaa keeti walaa sirriidha. Warri na galchu jettan isin galcha rakkoo hin qabu. Raamii galchi mee jechuun ani wallaahi ani ijoollee tana warra asirraa jechuun tokko maratanii miidiyaa kanarratti jechuudha. Jireenya nama dhuunfaa tokko naan bakka kalaas jireenya dhuunfaa namaa tokko keessa galtanii odoo haasawaa baattanii dasna jedhaan. Wallaahi ana dasna jedha jechuudha odoo haasaa dhaabdanii gandaan wal qooddanii jechuudha sii galtee ganda osoo gandummaa kun dhaabee dasna jedha jechuudha. Sii galtee. Kadiir maal ta'e warri jettan Kadiir homaa hin taane nagahuma qaba garuu wal bira hin jiru kanuma wanni ta'e. Assalaamu alaikum. Sagaleen kun dhaga'ama? Waalaikum salaam hin dhagaman. Naaf fayyaa keessa jirtaa? Nagaan nagachuu keetiifi. Homaa miti. Naafi namni tokko jaarsaaf jaartii wal dhabuunis waan jirtu beektaa? Dhuma addunyaa kana keessa jaarsaaf jaartiin waan wal dhabuu jirtu uummanni keenya illee warri isa irratti illee duultanii warri isii illee irratti duultanii isin gammaddan adda baastanii. Naaf wanti takkatti akka obbolummaa tokkootti sitti himaa waan feete ta'i waan feete rakkadhuuti. Waan feete abbaan fedhe illee si miidiyaa gubbaa baatee miidiyaa gubbaarra rakkoo hin ibsatin. Ani rakkoo gubbattis himadhees hin beekus hin himadhus sun amala kiyyaa miti. Mee elwaata kanarra namni keenya atummaan tokko viidiyoo wayii sirbooyii irratti bartee gadhiiste wanni ati rakkattee yookiin waan feetellee taatee midhamte rakkoo kee yoo nama beekaa watti keessanii himadhu malee miidiyaa irra baatee wanta akka hin ibsan. Uummanni keenya nama hin beeku Rakkoo amma namni asirra deemee haasa'ee maal jedhu kana. Badiin eessa akka jirtu, dhugaan eessa akka jirtu maaliif fudhachuu dadhabani? Kadiirii fi haati Faaxee ee dhuga wal dhabani. Wal dhabdeen tun immoo ni anaaf isa jiddu amma fakkeenyaaf anaaf inni eega wal dhabne isiin adda kaatee adda nu qabde. Inni illee yoo aarii keessa jira haa rukutus haa dhiisus. Sun immoo jaarsaan laallamteefii jirti. Eega jaarsi biyyaa fixeefii jedhe lammata dhufanii miidiyaa kanarratti maaliif wal xiqqeessuun maaliif barbaachisaadha? An dhimmi kiyyaaf ka isaa yeroo hunda ka wal lolu dhimma kiyyaaf ka isaatii miti itti himee jira hin beekani. Dhimmuma ijoollee achirraa inni fidee argitee innillee yookiin fayyaalummama isaa yookiin gowwummaa isaa fidee akka nama tokkoo argitee osoo hisaaba hin gaafatin nyaachisee obaasee of biratti qabeetiin jedhu kana isuma sanuu qannasii jedheen an maaliif bultii keessa jirraami namni tokko bara zim jedhee yoo taa'e kan miila duraa warqiin baddellee sababuma inni ijoollee tana fidee as tursiisee of bira rakkatan jedhee of bira kaa'ee namni kun hundi uumame ammallee akkasuma malee dhimmi biraa takka hin jiru haa ta'u garuu wanti sun dhume jaarsaan dhumee jira. Eega dhume booda ajandaaf immoo maaliif wanti kana isiilleen haati faaxeellee yoo as jala jiraatte jechuudha. Araaramanii deeman warri ijaarsa caale hin jiru garuu dhufanii lammata wanta kana kaasanii akka haarawaatti irraa haasaanii mataa nama jeequudha. Kanarratti anaaf inni illee kan deemnu biraatiin dhimma biraa takka hin jiru. Akkas ta'u argamuu qabde namaaf bakka kennuu hin qabdu ka uummanni yoo ati wanna jettee bakka oduu kana fuudhee addaan isin baasa wanti ati bakka gudda yaani namaaf bakka kennuu hin qabdu wanti sitti himan dhiistee bira kutuudha waan namaa laaltee mataa of dhukkubsuu miti. Yaa bara kana jedha bara ajandaa hin godhatinaa warra asirra jirtan jechuudha. Mana keessan baratanii like fi follow jettanii nama dhuunfaa tokkorraa hin haasa'inaa dhaabbadhaa jechaa jirra. Ban nuti wanni jechaa jiru sani an akka mataa kiyyatti amma wanni nama tokko dhuunfa namni wal lolaa addaan deemu borummoo walitti deebi'uu danda'aman beekamu. Sila san ta'eef jireenya nama tokkoo keessa galtanii naasa xiqqaa guddaan bar mana banatee bakka yani min jiraa miti ka follow qabas ka follow hin qabne illee jechuudha. Nama dhuunfaa tokkorraa jireenya nama dhuunfaa tokkorraa Yoo haasa'u. nama gammachiisu jiraate mee gammadaa ishii anaaf inni ol bira hin jiru adda deemne sababa namaatitti malee sababa dhuunfaa keenyaatti miti. Mee waan nama gammachiisu yoo ta'e haa gammadu. Namni kheyrii dalagatus ofumaaf taarran heerumin boruun heerumti bar. Hiree isii maal akka taatu hin beekanii bar. Deebi immoo ijoolleen Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Mee mi'ooti narraa badhatne. Ayyee. Ila waan jedhu ani maafi. Qabna turre. Gibbii guutuu kireeffannee jirra mana nama keessaa baaseetiin mana duraan gartee namni illee nu komate maaliif nama mana keessan fiddanii mana kophaan gootanii fi jaanii. Tole jeetiin mana kophaa geessineef san miciyyoon achiirti. Amma guyyaa silaa naafiin faan dhufan kana miciyyoon tun birriin ergameef. Naafiin dhufte jee miciyyoo tana bakkaan geessu niin qaba haa teessu malee. Eega niin eegee ni dhufte miciyyoo tana asitti harkite naafiin na komatte. Eenyu dhufee eessaa dhuftee naan jette. Dalagaan tiyyatu ni gaa waan kana miciyyoon tun dhuftee mana kana jirtiin jeen tolee jettee teessee jechuudha. Amma haati faaxellee ni lolte naafi wajjin. Yaa haadha faaxee micayyoon tunilleen akkuma ati dhuftetti qaba dhufte laaqana amma ganama bullee ganamaa beekadhu. Haati faaxee galgalallee akkumaan jamaa gootee warri naafii si komatee jira. Siin lolee jira. Maaliif Kadiir hin dhufin jaanii naan jette. Eh? Bilbiltee maatti ni namni kun mana san dhufu haadha manaa ta'eetimi. Haadha manaa kiyya ina dhaggeeffadhu. Dawwalee itti himuu kana namni dhufu micayyoo san qofaami. San duraas nama sadi faa dhufe micayyoo jimmaa takka viidiyoo waraabee feesbuuk irratti illee gallakkisee yookaan argitu ta'e. Sanfaan carqii carqii hin qabdu. Har'a haadha baatee ta abbaa qabdu ta obboleessa Finfinnee keessaa qabdu dhiisi ta abbaa kun Arsii guutuu gosa qabdu dhiisi. Miciyyoon humaan qabne sanuu mana kiyya numa dhufte reedii kiyya dhaggeeffadhu. Haadha baatee ta har'aan tana birrii ana caalaaf si caalaa qabdu dhiisi. Ta gartee namallee ana caalaa qabdu dhiisi. Miciyyoon humaan qabne tanii feesbuuk irra gallakkise ta jimmaa ta kunoo carqii takka osoo hin qabatin madaamiisi halkan achi buuftee viidiyoo waraabee argitan kunoo torbaan hin geenye miciyyoon sanii. Sanuu numa dhuftee jechaadha. Ammoo ani waa hunda haasa'uun barbaadu. Haadhi faaxee ture osoo tattaa'u jirru ganama laaqana kenniifiin jeen haadha faaxee yoo gartee maaliif naaf hin mufattee jirti natti. Miciyyoo tana agabuun olchinaadha laaqana kennaafiin jeen miciyyoon bakka biraatii mijoolluma arsiiti. Ani ribuu naafi eeggadhaa maal kennaafi jette haati faaxee tolee jeen itti dhiise hanganumatti naafi hin jeen miciyyoo tana yoo dubbatte ammaan booda bishaan kiyyaa fi kee dhumateen jeen akeekkachiisaaf hin jedheen malee wanna dhugaatiif illee hin jenneenan. Akkuma isiin micayyoo sanitti hin dubbanneef hin barbaade maaliif namni kun sadaqaa kadhatu mana kee hin dhufu. Yoo xiqqaate hojii walitti isin fida. Atillee irraa fayyadamta, namnillee sirraa fayyadama. Osoo fira as keessaa qabanii wanni si bira dhufuuf namni algillee qabatuu ni danda'a. Ammoo birrii harkaan qabu namni. Waan mana qabnuuf osoo taaskii meeqa jirtuu nutti dawwalan. Miciyyoo tanatti hin dubbatin hin jeen, hangaan an dhufu dalagaaf hin deema. Hayyee, masruufa fidii naan jette. Hoodo jeetiin birrii 300 kenneef naafidha. Haati faatee tana keessa birriin 300 maal gootiifi jette. Kanan na aarse naafiinuu birriin 300 maal naa gooti hin jenne, isii duraa ufadhu birrii 3 kenneefiitiin gartee wanni jedha akkamii jennaan, amma deebiteeti haati faatee wanni keessan bishaan keessan karaa deemuuf dhuma taa'ii jette. Ee, an nama biddeena kiyyatti seenuun fadhu, micayyoon tun biddeena kiyya, namni birallee.